iyyannoo kolugalchummaa dhiyeeffachuu. Yeroo iyyannoo kolugalchummaa galfattanitti biyya keessan gad lakkistanii ba'uu keessan deebitanii gara biyya keessanii galuun lubbuu keessaniif kan balaa qabu ta'uu mootummaan biyya amma keessa jirtan akka kolugalchummaa isiniif kennu yookiin biyya amma jirtan turuu akka isin dandeessisu gaafachuu jechuudha. Iyyannoo kolugalchummaa kan Refugee Convention yeroo hedduu seerri kun seera kolugalchummaa biyya sana keessatti bitamuu mala. Mirga kolugalchummaa argachuudhaaf bakka taatanii beekamuudhaaf wantoonni kana gadii barbaachisaadha. Miidhaa yookiin balaa cimaan akka isinirra gahuu malu yaaddoo guddaa kan qabdan ta'u. Balaa guddaa jechuun akka nama dhuunfaatti miidhaa eenyummaa keessaniin wantoota isin gootan yookiin hirmaattaniin ilaalcha isin qabdan yookiin sababa hirmaannaa keessaniitiin miidhaa hamaa asirratti xiyyeeffate jechuudha. Kana jechuun wantoonni kunniin akka isin mudachuu danda'an gadi fageenyaan ibsuun murteessaadha. Sodaa qabdanis haala qabatamaa ta'een gadi fageenyaan ibsitu isinirraa eegama. Kanaan dura wantoota wal fakkaataa isinirra gaheera. Taanaanis gadi fageenyaan ibsuu amma boodas balaan guddaan sun isinirra gahuu akka danda'u sodaa qabdan haala ifa ta'een ibsuun barbaachisaadha. Iyyaanni kolugaltummaa keessanis akka Refugee Convention keessa galee ilaalamuuf sabummaadhaan, amantiidhaan, dhaaba siyaasaa, ilaalcha dhaaba siyaasaa yookiin kutaa hawaasaa tokko keessaa isa tokko ta'uu keessaniin dabalatee kornea yookiin saala keessaniin wal qabatee miidhaa isinirra gahuu ni hammata. Kunis biyya keessan keessatti yookiin biyya jiraattan keessatti wanti balaa kanarraa isin dhoofuuf wabii ta'u akka hin jirre gadi fageenyaan ibsachuu qabdu. Kan barbaadamtan qaama mootummaatiin yoo ta'e kun ifa. Ta'u garuu kan balaa isinirra keessu sun maatii yookiin miseensota hawaasaa yoo ta'an maaf qaama mootummaatti akka hin dhiyeenye haala gaariin ibsutu isinirraa eegama. Namoonni dhimma kolugaltummaa keessan irratti aangoo qaban magaalaa baqatiin dura keessa jiraataa turtan yookiin naannoo isin jiraataa turtan keessa qofa rakkoon jira taanaan biyyattii keessa iddoo garaagaraa deemtanii maaf hin jiraanne gaafii jedhu isiniif kaasuu danda'u. Balaa hamaa jechuun miidhaa akka nama dhuunfaatti isinirra gahuuf malu jechuudha. Balaa isin qofa adda dureen miidhu qofa osoo hin taane kan namoota naannawa kee jiraatan hunda miidhu. Waraana yookiin hokkara dheersaatti yoo ta'es kolugaltummaa isiniif kennuu malu. Akka nama dhuunfaatti adda dureen balaan cimaan namoonni irra gahuu malu haala gaariin yoo eebbachiisan kolugaltummaa argachuu malu. Akka addunyaatti kan beekamuu fi waraana hidhannoo gaggeeffamu wal qabatee sodaa dhuunfaaf namoonni baqatan dhimma isaanii gad fageenyaan ibsuu danda'an kolugaltummaa namummaa argachuu malu. Yeroo tokkotti namoonni kolugaltummaa baqataa fi kolugaltummaa namummaatiif warri saaxilamaa ta'anis jiraachuu malu. Akka fageenyaatti lammiileen Sooriyaa shororkaa waliigalaa fi akkasumas balaa dhuunfaaf saaxilamuu malu. Kanneen asii gadii wantoota yeroo afrikaa fi kolugaltummaa irratti gadi fageenyaan himamuu qabanidha. Maaltu sirra gahee kan sodaachisoo sirraan gahaa ture eeguu maatiin kee, firoottan kee yookiin namoota ati beektu irra maal fa'a gahaa ture? Maaf biyya gad lakkiftee baate maaltu gara biyyaa deebi'uu si dhorka? Yeroo hedduu namoonni dhimma kolugaltummaa irratti murtii kennan seenaa ati itti dubbattu hin amana. Wantoota sirra gahanii fi kana booda sirra gahuu malan ragaa garaagaraan wal qabsiisuun haala kamiin akka dhiyeessitaniif irratti yaaduu qabdu. Wantoota sirratti raawwatan san kan ragaa bahuu danda'an maal faqa qabda? Seenaa isin dubbattan sana keessaa kutaan ragaa sanadaa qabu jira. Kunis ragaa mana alaa, waraqaa hidhaaf isinitti bahe, waraqaa mana murtii, hiriyyaa irraa yookiin dhaabbilee garaagaraa irraa akka balaa keessa jirtan xaliyaan isiniif ergame jira. Haalli biyya keetii kan ati dubbattu kana kan gomsan ragaaleen dhaabbanni mirga namummaa baasan hoo maal fa'aatu jiru? Eenyummaa kee fi lammummaa kee wantoonni ibsan jiru ragaalee kanneen argachuun yeroo fudhataa fi rakkisaa ta'uu mala. Dhimmicha kee irratti warri murtee kennan seenaa ati himtu amanuu qabu yoo dhageettu hedduu nama dhibba. Kanaafuu hedduu itti qophaa'uun barbaachisaadha. Namoota kolugaltummaa kanaaf na gargaaruu danda'an jechuu of cinaa qabaachuun ammoo hedduu
አስቸጋሪ ነው።